Kebor Multimedia Production. Bismillah walhamdulillah assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dawatota keenya kabajamoo nagaan keenya lafa jirtan irratti isin haa qabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan daawwachaa jirtan Kebor Multimedia dha. Qophiin ammoo qophii keessummaa torbaniiti. Qophii keessummaa keenya torbaniitiin namoota garaagaraa bebbeekamoo kan isin fuula miidiyaa hundarratti beektan isin dhiyeessaa turre. Har'a immoo dubbiin sanii miti. Nama famous yookaan beekamaa ta'e qofa isin dhiyeessuu osoo hin taane nama biratti beekamaadha kan isin dhiyeessaa turre. Har'a ammoo gabricha Rabbiin biratti beekamaa kan namni tokko isa hin beekne tokko isin dhiyeessi. Namni kun magaalaa Shaashamannee buufata konkolaataa magaalaa Shaashamannee isa durirraa haga Haarayaatti waggoota 25 oliif ba'aa fi waan garaagaraatiin tajaajilanii turan. Kana jechuun meeshaa namaa baataa konkolaataa ol baasaa konkolaataa irraa gadi fuudhaa waan argatan qarshii tokkoon qarshii lamaan qarshii shanii walitti sassaabataa maatii ofii horatan. Waan adda nama kana godhu keessaa ammoo namni kun waggoota haga xaaree kana keessatti guyyaa takka salaanni jamaa jala darbee hin beeku. Salaanni jummallee jala darbee hin beeku. Eenyu jechuun keessa hin hafu baga yaamicha keessan keenya kabajanii sitti argamtan. Maraaba. Mee maqaan keessan eenyu jedhama? Muhammad Diinsaa. Keessa dhalattanii achirraa haa kaanume. Muhammad Diinsaati. Muhammad Diinsaa gada basaa isaatiin dhaladhee. Mee achi dhalattanii eessa guddattan? Achuma guddanneetiin gulana ka'aneetiin ani ijoollummaa waan jiruuf qabsoo dhaga'eetiin qabsoo namni Oromoo kunniin dhaga'ee ka akka Haji Birmajii Ilmii fa'a, Haji Jifaar Yoshee fa'a, ka akka Qannama Ixababuu Walde Mikaa'el fa'a kanniin dhaga'ee Haji Abdullaahii Haji Abdullaahii Ganamoo wajjin achi turee Xahaa Abbaana Shaafaa. Sababni gara qabsootti isin geesse maal ture? Naannoo wanti nu geesse qabsoo kana keessatti wanti nu geesse saba keenya yoo barannullee jilbaan nu oofan nu dhiitan hin jibbine ammallee deebisi nama keenya kana kofali keessaallee waaqayyoo xonnoo saafaa irra shane dargiin kadir jibichoo faa irra shane rashamnaaniin hoolaa wayii taanee jalantee nu ka jedhu ummata baddaa jirtutti achi makameen. Kachi makam. Nama bara deemtan kun bara meeqa? 69. 69. Eenyutu isin deeme garam deemtan? Ani warri deemuun jidduu dhufaa deemuun jiraa miire hin dhagaye. Useen Juullaa fa'aa wajjin deeme. Warra Jifaarii Woshee fa'aa wajjin deeme. Jifaarii Woshee warra Haji Birmajii Ilmii kunniin achi jira. Maatiin jidduu waan deemuuf jara qixxaa'ee biyya san dhage. Facaa irraa bulluq irraa hurufa qaalaa hurufa biyyee garas ol baane. Achi turree qabsoo as deebinee Ossee keessa horree Saaddoofa Allumma Shifaa Kaarra qanii Allumma Shifaa lee keessa jirra qanii Zawduu Ayyalaallee keessa jirra qanii Kadir Boruutiin nu duulchisa yoo san Jeneraal Waaqoo Guutuu fa'aa nu duulchisa Qannama Ixababuu Walde Mikaa'el fa'aa nu duulchisa duula kana keessa jirra Galatoo Dheekamaa fa'aa wajjin Galatoo Xuufee fa'aa wajjin Xahaa Abbaana Shaafaa wajjin Waaqoo Qannama Dheekamaa facaa tulluu dodolaati. Xahaa Abbaana Shaallee ilmoo tokko duu argan bilisa kanaaf jedhee dhiiga ofii jissee qacama irratti Kadiri Hidoollee abbaan abbittiin ala jira ilmi isaa. Ka ala jiru kan Alluma Shifaa kattaayoo ol ba'anii jedhan Alluma gabbu'anii buuraa callee achi haga ammaa lafti sun hin margine nama guddaa gahessa isaati nama arba namaati. Bakki inni itti du'e moo? Haga dhaan margine. Waggaa meeqarra. Jechuun dhiinni isaa itti awwaalame moo achumatti? Kama du'e lamoo awwaalame lafa dhiinni isaa qanii san itti jige margine amma warri biyyaa hin dubbata gadda. Margine kanniin hin dallaame dhiinni namaa namni kennaadha nama ta'e. Qabsoodhaan baddaa yeroo deemtan duulchisaan isin yeroo itti dheeytan lola san kan keessa ture ni fa'a. Kayoo san Galatoo Dheekamaa fa'a Haji Abdullaahii Ganamoo fa'a Qannama Ixababuu fi Toraa Walde Mikaa'el fa'a. Haji Birmajii Ilmii fa'a kun muluunuu geessa waannaan waa ajaju Jeneraal Waaqoo Guutuuti isa irraan deeman Kadir Boruu gadii ka dhufe gammoojjii gadiiti isatu nu duulchisa kana wajjin turre akka si baataniin dirreen isin lolatti seentanis duraan
facaa irraa jammarre ossee geenne osseellee jalaa isin kaarra jedhanii kaarraallee isin allumma shifa wal gaxxamne namni hedduu achi dhumeetiin taachii kaanee jenne gadi buune hiraroonni illee cabsin dodolallee zuuraa qabne adaabbaallee hin qabne amma duuba deebinee warqa qanii deebinu alamuu qannama xibabuu jarri rashante handeera warqa inni maa inni nama kamiiti ilma inni oromoof kadhaabate afu ajjeesan irra shanan hidhanii manzaara maarra shanan ilma baalabbaataa jedhanii ka qeerransi isa qabnaan qeerransa mataa irraa fuudheetiin gabbuusee goorraa dhiirummaa irraa inni fa'a hantiiraa fi warqa jidduu garaa karaa bursaa xarbeessaa jedhan san qilee san buunee achi hidhannee achiin nu marsanii qooqa bullee oollee qanii lamaatiif sadaffaa irra waa afaan hin qabne isallee achi irra shanan kun muluu uduu haasa'e ka akka waarii jaarraa fa'a ka jaarraa waarii fa'a uduu haasa'e waan dhumuu miti ka akka ayyalaa baatii fa'a ka akka kumee ayyalaa fa'a ka akka masalgii fa'a kunniin muluun achitti uummata dhiiga ofii jissee lafee ofii jissee adda uummanni kun bilisoomee manniin fooqii nuu ta'ee adda yoo keessa deemu gammannee fooqii tashoo jennee ka uummata kanaa gammannee dhiimanni kun dhiiga jissee asittu deebineetiin hamilteen hin jennee ka'een kunniin dhiiga ofii kennee dhiinni nama gajjigeetiin fooqiin kenna dhufeetiin jedha adda manni barumsaa kenna ta'ee masgiinni nuu guddatee ka jedhu uummata kana gajjisse. Amma yeroo qabsoo kana keessatti loltan dirree qabsoo irratti Haaju Marqee Baloofaa waan dhaqqabdanii beektan? Waan dhaqqabneerra hin beekna ijoollummaaf irraan fadhiman yoo sayyoontii lollu tooraan turaan baala amma dachaa ta'e rabbiin anazzaru warra haqaan bahe warra rabbi miidhellee jedhanii warra itti baasuu jira. Isaan ilmi fadhu loli amma waqtiin gahe jedhaatiin akkasiin lolaatu. Namni yoo san lolchiisee ka yoo san lolchiisu jeneraal Waaqoo. Amma Haaju Marqee Baloo kun nama akkamii turamne? Nama ji'a wannaatiin lolchiisu karaa adaabbaatiin isaan akkasiin lolchiisan ji'aan tola nu jidduu heerarootiif dodolaatiin lolchiisan. Bara 1969 irraa haga bara 19 meeqaatitti 72 ture. Haga 72 waggoota lamaaf sadiif achi ture. Waggoota sadiif turtan kana dirreelee hagam loltan nama hagamtu simbiraa du'e immoo beeytanii? Ka'ee Alamaayyoo Kinfaa ganama ofaa irraa saasaati nu biraa du'e. Kadiree doofaa nu biraa du'e xahaa abbaan ashaa nu biraa du'e waaqoo qannama hidheekamaa nu biraa du'e kuwwan quxuriyyuun qabu namni kimoo xorbe moo eenyu jedhanii nu biraa du'e kan nu biraa du'e namni amma jiru nama 8. Ajismii abbaa washaafaa hoo? Kunniin hin beekamu ijoollummaa wallaalee zabanni illee dheeraa namni yoo sanii wal beenna muluun isaa bakka jiru wal geenna 15 ji'atti deemnee wal geenna. Walgeenyee yoo halkan deemaa bullee bariisaa urgee walgeenyu halkan deebina. Gadi buunee gadabii kanatti walgeenna hunxee kanatti warra Hajamboo Goobanaati. Waaqoo Hajamboo Goobanaa, Heebboo Hajamboo Goobanaa, Hajamboo kanniin wajjin turre. Warra Hajitolii Kimoofa waliin turre. Nama uummata xiqqaas ta'anii warri Hadaabbaa kun likkiyyuun qabu. Kanniin wajjin turaatiin ol deebina. Halkan guyyaa jechuun deemaa fardan bushuraa tokko fa'aa muka silkii irra dhabu. Eenyu Alamaayyoo Kinfaa fa'aa ispiiteeriin waraqata katabaa muka silkii kana irraa halkan dhaabu dodola irraa haga adaabbaa halkaniin deemanii akkasii qabsaa'aa turan. Kunni muluun kan dhumeettara kan jiruuf. Bareeda. Dirreen nama baay'ee isinirraa lola keessatti dirreen baay'ee isinirraa dhume dirree kam? Ka nurraa dhumee jedhe karaa kennaan namni kenna yoo du'u nama tokko lama malee achi waliin du'u yoo ta'u ka du'u achi ol malee nama lamaan oraanii loltee ofirraa deebi'aa jettee nama lamaan tulluu dodolaa jala nama waaqoo kan nama dheekamaa xahaa abbaan ashaatiin nama lamaan ofirraa galchite qanii sanbataa nama lamaan oraanii lamaa lafa dachaa galgala tokkichi wallaalee du'e waaqoo kan nama dheekamaa torban sanii qacamaa dhaqee machaa'ee galuma wallaalee xahaa abbaan ashaallee qacamaa olitti ajjeesan gannata keessatti. Hayyee dirree qabsoo keessa akkamitti deebitanii? Ani itti deebi'e ijoollummaa illee waan qabuuf na dhukkube. Kan itti yoo ilaalan damma fakkaata. Yoo bira gaane samanakii ol sibrii ol hargiisaa ol hadhaa.
bilisummaa tana seenuuf hadhaan isaa waan biraati. Yoo badhee ilaala akkuma waan fiiganii amma mana shaayii dhuganii deeman kan qooqa bulanii oolanii dhibama mataa hidhatanii haakimiin hin jiru qorsa muka wayyoo haalan shan bakka wanni biraan jiru garaa akkasii hidhatanii jismii ofii hidhatanii akkasii bulanii oolan. Malee akkanaan qabsoo jedhanii gabbaanii makiinaan sharan salgii seetanii dhiinni namaa jigee qooqa bulanii lukaan deemanii akka itti deeman nu rabbi beeka. Ispoortii kaadha nyaanni kun aga qanii sadii nu hojjeta. Adda yoo qofne nyaanni. Damma jira, foon illee jira, bakka horii abbaa feetu akkanumaan uummata kanaa qala. Kana keessa waan turreef qabsoon qalbii seenan amma wannan maashiniin tuqanii wali bilbilan kanaa miti. Hayyee dirree qabsootirraa sababa maal ittiin galtan? Na dhukkuba. Woobaan achitti waan xiqqoo hanquun dhiyaanaallee jiruuf ijoollumaallee waan qabuuf na dhukkubnaaniin achi halkan fidanii karaa dodolaa irra na buusanii achi ka'ee dodola siineetiin harka kennan. Achi maal nama warri direetan kun isiniif diina mootummaa yeroo sanii Haile Sillaaseedhaan? Dargi. Dargi jalqaba. Yeroo san maal jettanii harkatti kennattan? Maal jennaree nu affananii deemanii nu barata jenneen. Maal waan dhugaa dubbanne nu affananii deemanii biyya dhannee sodaadhaan dhannee fira gaafii yoo dhannee nu affanee waraanni nu deebi jennee. Achii gallaanoo jireenya maatiitti deebitamoo yoo gallee jennu mandarriin ka'ee biyya naggalle. Mandarrii yoo ka'ee jedhe biiraayiin illee obboleessa kiyyaa na biraa oofeetiin asmaraan narraa du'e hangafni kiyyaa. Amma nullee gadi taa'an jirru jennee silaa mandara eelaatti kofalii kagallu kaanii biyya naggale anillee. Biyya naggalaa waan agadataa oduu jiraadhu 79 otobisii irra kore. Otobisiin kun 980. Hayyee bara 1980 otobisii taatanii raddaatii jalqabdan. Qabeetiin yoo deemullee akkatan jira kabiiraawii deemu. Kanneen illee wallagga fa'a waan godhu dhabee mucaan tokko haadha tokko jenna kiisii makiinaatti fe'ee yaa rabbi na gargaari jedhee daddeessaa keessaa baase. Daddeessaa? Daddeessaa giddaajii achi feena gizee waraana ijoollee malammalan kan achi feena. Achi baasee Addis Ababaan gahee gadhiisa. Shifeertichillee argina. Bakki sun bakka eessaati biisu? Daddeessaa wallagga keessa masalxanya. Bakka leenjii? Bakka leenjii. Achi galeen. Lamoo Finfinnee ma buuftanii? Finfinnee buusee gaduma ciniinnadhee yaa rabbi na gargaari jedha. Ammallee makiinaa irra yoo jedhu rakkataa kana faana waan daaquuf makiinaa irraa na buusan. Amma galchitanii Finfinnee gadhiiftanii? Gadhiiseenii. Hin deeme firraa? Firraa deeme. Galeettanii? Gali jedheen. Biyya isaanii yoo dhaaqu hoolaa na fuudhee warra na barbaadu tokkoon barbaadu rabbii ruhiisa. Biyyi isaanii garami? Karaa Walaayittaa kan Arbaa Minci. Haadha tokkicha jedheen abbaa. Dhuguma haadha tokkicha? Haadha tokkicha. Kan ani Arbaa Minci dhaqee jedhe si qalaaf cheechaa jedha yoo achi dhaqee jedhe hoola mana baatanii manna haaraa wanna beergoo bullutti been waliin galla yookaan hoolaan galla tokkoon barbaadu rabbiif jedhee galeen sabummaan qabnu diinii waliin geenyu haadha kiyya tokkicha jedhee inni duuboo achi geennaanii qoy jedhee yoo ijoollee irraa qabne kan kiisii makiinaan utubisiin badhaa kiisii kaa'e bakka rabbii nama galcheen. Hayyee bareeda amma achillee waggaa hagam dalaydan makiina isa waliin? Waggaa tokko hojjedhee irraa bu'e hin taa'e. Hin buutan? Bu'ee haga 90 taa'e. Masgiiduma dhaqaa salaata achuma waan irraa galaa. Waggaa hagam teettan lafa? 10 taa'e. Amma yeroo teettan kana hojii malee teettan? Hojii malee hin salaata hin baa yoo namni amrii ta'e bahee geeggeessa bakka namaan wal baraadhe. Achirraa kaatanii bara kam gara manna haaraa hojii jalqabdan? 90 irratti. 90 jalqabdan? Hayyee. Achiin durallee Keeniyaa deemna jettee ijoollee warra asaasaa tokko abdannee Haji Shubbee Elemoo fa'a manna haaraa kanaan na argite ani yoo tafaa'ula laalladha yoo maaliif qalbiin tiyya yoo na hisan urgee tokko hin deemu. Hin hafe isallee asiinillee Dirridawaa keessaan dawwallee Jibuutiin galla jette ijoollee makiinaa irra waan hojjattee namallee hin beektaa faanaansiillee naan jette. Qalbiin na dinnaan taa'e. Erga gara manna haaraa 1990 galtanii waggaa hagamachi keessa turtan? Waggaa 90 irraa haga galle haga manna haaraan kun haarawaa keessa ture. Bultii hoo gadaa kam horattan? Bultii yoo horattan mana yoo ijaarattan? Mana yoo ijaaradhe mana ijaaranne. Jechuun kiyya bara kam fuutan jechuu kiyya? Uleetti shii fuudhe. Bara 2000?
bara kudha sagal tamarraa haga bara kuma lama fuutan kanatti mannaara dalaydani mannaara madani mee hojii akkamii fa'aa dalayda mannaara keessa makiinaa ol irraa ol baasiti makiinaa taraan dhufu sa'a inni dhufutti yoo inni agara qaaraa cifaa ennaa yoo sa'aatii sansalaata ta'ee deeme naqaxxaa naga torbaanii haga bultii 15 naqaxxaaniituma akkasitti illee ganama giddaajii akka mana wotaaddaraa haga sa'a lama hojjedhee na saagan. Amma yeroo buufata konkolaataa kana keessa hojjettan hojii isin hojjettan wahuma baadhatanii waa fi uma diqqoolee tan waggaa 10 achi keessa turtan kana osoo haala manaa teessan hin fuudhini bu'aan isin buufattan maal buufani kama koo oomate oduun nadhu karakkate kan namni irraa wannan nama santu waa beeka masgiida illee isa beeka inni isin haa geessu jedhan makiinaa kadheeti itti maqaa baase yoo makiinaa qanii ayyaanaaf haa dhabanii jedhan naan mammaakan ebalu jedhi waami sareenuu chilo yoo jedhan namaa sarma shifeerii maqaa waami jedhee akkasitti yoo maqaa waamanii jedhan nama feeti ka qara diddeellee ebeekeliyyee ebaluu kenna eenyaanii akka jedhaa dhaqa. Waan isin hojjetan bu'aan guddaan hin jiru jechuudha keetti. Bu'aan maal ajirii qabaa min dadhabaa kana ka beelay ka dheebu ka namni irraa du'e hospitaala irraa du'e ka karaa utuu deemu irraa du'e daa'imman waggaa 10 asii kan kontiraata yoo jedhan namni keenya naggaadee miti yoo san waa amraachi waa hedduu jarjarsa akkanuma qabsiisee seensisa imimmaan dhoorgee nama imimmaan guddatu makiinaa biraatiin geeggeessa irraa kutee. Amma bu'aan isin argattan akka maallaqaatitti humuun jiru jechuudha. Wanti koo ilaalti gororro waan riskii haga afaanii. Sanuun adabamtan fa'a? Inni adabamne itti sabbarra sanillee hojii yoo akkamii fa'aa isin adabamee amma adabbiin kun? Obboroo amma sa'a 10 ta'anii salaata obsee hin danda'u biraanidha. Sumillee yoo giseen hin jammarre ani utuu salaatu sa'aatiin achi jidduu yoo qaaman uttaalee mannaaraa gadiisanii guddinni axiriirraan dhaqee salaatee yoo deebi'u qanii na argan qanii yoo deebi'ee jedhu makiinaa agara qaaraa maqaa qaba. Afrikaa jedhanii waaliyaa jedhanii adda addaan paartiin akka caaraa taatiif fiina. Sanbiraa yoo warri paartii tokko yoo hafee jedhe nu qaxxaan makiinaan kun yoo ashannafee jedha. Bakka kana ana ammoo ka jarri na qaxxaate wayya salaatatti tiyyanniif afiyaan kiyya salaata. Amma yeroo isin adaban kana hagam fa'aa isin adabamee maal fa'aa? Haga torbaanii hujimarraa nu dhaabsisan. Hujiirraa dhaabannee kaane ganama yoo dhufnee geeggeessinee illee deebinee adabama. Akkasumattuu? Akkasitti. Geeggeessitaniitu bilisha galtanii? Biraa galle. Qarshii tokko malee? Waa takka. Haga sa'a lama. Akkasumaan biraa galle. Halkan ammoo sa'a 9 gibbii seennee foormii taappeellaa isaa qajeelchinee taranyaa addaan beennee manna haaraan sa'a 10 walakka 11 fa'aa banama. Ummata keenya kana kabaalee tikeettii itti gurgurattu ijoolleen makiinaa 3 gooroo ginniiriin baaleen roobeen makiinaa 4 utuu jiru tikeettii hin jiru jettee yoo gurgurattu jalaan hin bitatinaa irraa jedhee an suuta hin bitinaa jedhaan birrii 20 lawuxii itti gurguran birrii yoo sanii guddaa birrii 50 guutu yoo itti himu cadhisaa dhaabadhaa azaajiin dhufee yoo jedhu tikeettii qaraa qoonneef hin jetti ganzabta qabbaayin yoo safaariin harkaan qabatta gootan urgee fuudhanii hin dhaban. Lamaan wali caqacaqanii ijoollee waa gurgurattu tanan beekanii wali sabaasabanii tikeetti harkaa guuran. Achitti illee xalaata naa taate manna haaraa na baasisiifte. Manna haaraa isin ari'an? Na ari'an maa tokkoma minaa gabba. Waan biraa qabnaa yoo nyaannee bakka akkasii. Yanii gamtaa kana. Amma guyyaa adabbiidhaaf isin ari'an kana ganama hundaa dhuftaniitu dalaydanii hunda keessan dhiiftanii galtanii? Dhiibnee biraa galla. Isin qofa kaa dubbiin kun garra raawwatu? Anaaf gurbaa tokko jira. Gurbaan tokkollee wottaaddara ta'ee waan dhufeef gadi hin jedhuuf. Amma gaafa kana salaanni sababuma salaataati? Sababa salaata guttinni kiyya. Salaata illee ammallee deebi makiinaan kiyya taranyaa yoo ta'e dadhabaa ta'e irra dibaa qalamii ta'e makiinaa jabaa kama warra waliin ta'uu daddarruu sana suuta itti asaaseetiin ani garaan asii waama beekan achi dhaqe jedha. Kanallee jalaa yoo dhagaanii jedhan na qaxxaa makiinaa dullacha qalamii dibanii duwwaa kamana lukkuutii illee hin taane garaan aga dhuufan. Bullaa sun galgalaaf gala beergoo sa'aatiin sirraa lufu. Kanaaf nama beenu nama musliimaa nama daa'imman dadhabaa kanaan deemi suuta gurraa hasaamne ani garaan asii waama ati achi deemi jennaan. Ka irra qalamii muuziqaa itti guddisan makiinaa dadhabaa sirba itti guddisan akka nama waraana madaaf dhaamee jedhe sirba itti guddisan madaa ofii akka wallaanitti sirba itti guddisanii oofan. Kanallee eessaan cubbuu dubbadha jedheeti karaa makiinaa nabsee qabuuti itti erga. Kanallee na jala duuba na jala kaa'aniitiin akkana godhee makiinaa keenya duwwaa baase jedhaantiin na adaban.
ما راجع في تنام قولنا شبو سنتي إرجو هيرو مالي أديس أبا يوغا لين في تام لا ربين بركاسي هاقول هاي أما جو سما كانت سهومتك دينك دلله هما هنورتين سما نوما غرغارا وانتي كوار غتنيا تشا جيراتني سنو أدب بينو سنفيتك أكون ويو بولي تربان سنابا نيو بولي كل شيء سنابا هجين ونجرو كان في التنيا يا وجا كداني كان بوتو كان كيس ترتان بركم ولا مرات تنفوتان ينفود إيجن ماكينا غورتا سنين ديمنه ملستنيا أنستنيا يعني تراكم ترايوكم نزوري يعني زوري هجن يوسن قوة أركان فوتي اللي ريسكي دبلتي أشيرا أركان تي فونجران نتامي فوتي يا ريسكي جرام تاني لا لا متحدث القرآن نبي كله عليه الصلاة والسلام جل تاني أركا جل فونا ريسكي نادا بلام ريسكي نادا بلام تيجت والله وقا مجايو ناديت إرجاس قبتني وقوتا فوتني هذا منا ورتني كنا جريني كيسن وانو منياتا أرجعتني تمو ونسيني تولي ميرسكي مال فارجعتني ريسكي وانتي أرجع أدا أرجعني ريسكي إلمو أرجع كوبا غلا هذا منا أرجع منا بيتشان أرجع نو ريسكي نعوم أفاني كاباني غران غرنا مالوفه وجولي مية قبلنا أما جولي صديق أبا تكو كشافيا أرجع كترفي أرجع تربا جير كشافيا أرجع تربان كان هوندا إسي وقوت مكروي كانت ترتنجي وقا غنيا كيسات تور أقرب بسم بدأس مية ما حال جريني لو جولي لي تمقام وقافت له كأولا على محمد فتي جل فتي جل محمد نور جل محمد عرب جل محمد فرج جل سنة نرى دال أكرادي بروفي دالنا كأشي كأي جل محمد أميني نتبافا كأشي كأي جل إفتو اتبافا يودك أما ديبتي ما جرى شارع محمد نقصو جل مالي في أرومونتون منين اللي مدت مني برمسا مدت مسجدني أولجد أسر هذا فيني قبي أرومياتي دبساني هذا أولي اللي واجرا ده كديم وكجد وف محمد نقصو جل محمد قوتو نقصو محمد نقصو إيه ما دائما ما ناكل هذا أولي دين هذا أولي دين مال قول أري قبي مثلا هذا أولي دبسو كقرا أي محمد نقص سنجنان هاي أمي أما جريني منا كيسة تاريه بنو مي منا كيسة كم جراتا جرتا والله أما كما نما مركان ما لي منا كينا كيسة دابو تقوي أرجعني يعني بقول أمنو أنت نا جيني نو ياتا بر ترفي أرجعني الموت يا رمضانات يا رمضان كان نمني وانو سدد نمو منا كيسة ما كم هابي جرتا نجوا إيه أكابي جر نمو متى مركان ummanni kun ol jedhee biftuu barii ol ka'ee manni keenya arguun bicha nu gammachi yoo nu jabaatte ammoo ramadaanni yoo seenu Sheekh Qaasim Muhammad jedhanii garbuu nu kenna Sheekh Qaasim wanna bolokkeetti qabu mazoora wanna 81 kana qabu asli zeetibeetiin kun inni nu yaadata yoo nu yaadatee jenne itti nashaaxofne jenne achumarraa wal yaadateetiin sanumaa waa dabarfataati mana hoo kiraayee dandeettanii kafalattamu akkam taatame qaraa kondominiyeemii moofaa keessaa nu yaasan keessa teenne dadhabne kiraayee kafalatu dadhabdanii achiillee nu yaasan ammallee laalanii ji'a 11 teennaaniin mana daabboo tokko eesteettan achi yuusan duraan kiraayii kafala yoo manna haaraa hojjedhu aga manna haaraa bahee jedhu kondominiyeemii san seenee kondominiyeemii sanitti illee achiillee nu yaasa waggaa 5 yoo turre mootummaan hojii barbaada jedhanii achi baanee badhee sharaa ji'a 11 teenne sharaa keessa eessatti duubuma kondominiyeemii san achooti sharaa waxxarannee teenne yoo teennee jenna amma dhufaniiti warri magaalaa kun bulchiinsi magaalaatiif qabalee dhufee paartiin adda addaa hizbidaniinnatiin dhufee paartiin poolisii nageenyaa dhufeetiin mari'atee mana amma dhiyoo nu baasan tokko nu galchan achi nu galchanii achiillee yoo teennee jenna ijaarsaa barbaadamaa ammallee jedhanii baasanii laga duubaa saniin nu galchan mana duubaa saniin nu galchanii achi jira eeggadha ammaa isinii dalannaa nama haga sadiitiin nu jedhan warra maatii isinii dalannee isin gargaarraa isinii maatii kana haganuma horattammoo haadha teessan fa'aa jira haadha teenna jira sanuu mana gadimbaa isin jaaba poopoo mana dhiyeessinaaf ji'a dabree bultii 15 yookiin ciibsee baase
haadhatii nama Maaltu isin yaalamee hunoo isinuma wanna inshuraansii jira inshuraansii masaan irraa qorsii alaa bitama rabbi rahmata na godhee akkuma godheetti rabbi rahmata na godhee qorsallee alaa itti wanna jedhaa achi naa fayyanii ba'an ammaan irraa dhukkuban kiisi waa guddoo waa hedduu jira waan isaaniin badadullee hin qabu rabbi achi rabbuma rahmata rabbiitiin jira. Umurii manguddoo gadheeraati isaan namni isinirra obboleeyyan hin jiranii namni isinirra wayyaa qabu bira tajaajila. Hangafni kiyyallee amrii ta'e. Obboleettiin tiyya hangaf haasaasaa muluu gargaartullee amrii taate. Obboleeyyan kun horaan abbaa kiyyaan jira maatiin dhamaatee. Obboleessa garaa wajji dhalattanii. Hin jiru. Isin qofa. Haati keessan isinuma qabdi. Anuma qabdi. Mee isinuu jireenya hin qabdanii. Sharaa keessallee haadhatee san tana chootti hojii galtanii. Galle. Mee maatiin keessan mana keessa hoo akkam wanti irra bultan wanti. Utama qara qocannee yoo dalannee irra jiraannu keeshaa waa bitannee firaashii bitannee algaan qabnu televizyiina ijoolleen hin qabdu reediyoo hin qabdu kanuma irra jiraannee kana shakkaraa yoo isin masgiida harkisa ijoollee kanuma dawaa dhagaatiin qalbii isii gannaatee. Ijoollee. Waati ilaallaa waan adda addaa TV ilaallaa wanti shari'aan baasee ilaallaa waa maranaan jette maal godharee rabbii ija isinii kenne baradhaa achiin geettanii jedha nama barate achi gaa yookaan ijaamaan uguruun gahu akkasuma rabbiin kiyya naa gargaara. Mee namoonni isin deeggaranoo magaalaa kana nama eenyu fa'a amma warri Qamar Huseen Haji Abdurrahmaanii itaan illee nu ilaala yoo ji'a Ramadaanaa Haji Hinikkaa Oogatu illee nu ilaala. Haji Muhammad Haji Qasim Muhammad kun illee deebi namni xaalqa Muhammad Gadaalaati guddina ka dhiyatte jirtan daa'ima attasii bulte jedhee nagaa kadaffaree yoo namni illee biyyaaltuu fidi jedhuun isa. Kun ammoo obboleessa galatoo dheekkamaa kadarka jedhan barsiisaa. Barsiisaadha. Barsiisaa dooktor jedhaniini amma dalloo buna qotee biyyas jira. Inni faa atta jirtan atta bultan amshii kottu shaayii dhuga shaayii maal dhuga yoo jedhu daabboo iyyuu qabadhu gali jedha akkasumatti waliin jiran abbaas fa'a abbaas nu biraan dhufa adada nu argu hin dubbatu lakkanuma jedheeti. Mee yaada keessan keessatti amma Soomaal isinii tahee barbaadamee wanta nagar fuudha dubbadha haasaa. Yoo dhugaa taate ankaraa kiyyaa umriin illee achiin adeema. Qabriin tiyya salaataa qalbiin tiyya salaataatuma ani karaa mana qaba qophaa'aa. Manni qophaa'aan kiyya qabrima badhinnan darbanii musliimni haga jiru. Daa'imman tiyya tanaaf yaaddaa malee mana aguma mana ijaaradhee ta'e. Daa'imman tiyya tanaaf daa'imman tana badheetti isima tana yoo naa gargaaranii mana yoo itti naa godha. Daawwattoota keenya kabajamoo gaa dubbiin isaa naasan baay'ee miira keessa nama galchaa dhugaa dubbachuuf namni hagana jireenya irraa abdii kutee fuula gamas garagalee yeroo jedhu hedduu namatti dhaga'ama. Rabbiin isin duroomsa. Rakkoofi miti rakkoof namni hin du'u. Osoo rakkoo duutanii kanuma dura duutanii laakiin rabbiin durummaa ajaa'ibaa isinii kenna. Addunyaa irratti yoo hagam illee duruuman haguma muraasa akka jiraatan jiruun guddoon jiru akiraati hin duroomtanii haala addunyaa akkanuma bu'aa bahii qabdi waan baay'ee qabdi. Rakkoolee keessan kana namatti dhiyeessitanii beektanii nama akkana rakkataadha nama akkana rakkatettanii namatti dhiyeessitanii beektanii. Nama maratti dhiyeessine masgiida Hamzaatti dhiyeesse. Maal isin jedhan? Si gargaarraa Ramadaana jedhanii gizee san yoo Ramadaanni gahu misooma masgiidaati ka'e. Isatti deebisan. Bakka alimaanitti illee misooma masgiidaati ka'e. Achi oole wanti taasoo hin jiru rabbi atu argite jedhee callisa. Inni isa caalaa ijaannat ta'an hin jiru jedhee. Kuwwan silaa ka uduu namarraa fuudhe akka Jamaal guutoo fa'a biiftuu barii. Afaan tokko qanii tokko yoo argan qanii kaan horofaafuu argan. Yoo rabbi jedhee numa si gargaara naan jedha. Qamarillee akkas naan jedha. Horofaan isaanii adda. Ulumaan addaan itti dhaqa rakkataan addaan itti dhaqa jaarsi biyyaa warri seeraa addaan itti dhaqa jaraan argan. Bareeda. Amma waan isin barbaadan silaa isinii ta'e
waanuma ijoolleen teessan jala boqottu jala boqottu barbaaddu moo waanuma kiraa irraa kafaltan barbaaddu moo fedhiin keessan akka fedhiin kiyya yoo rabbi na gargaare waan jala boqottu kiraayin boru jiini utuman lakkoofne irra gaami waanuma jala boqottu utuu rabbi naa hire dhiyoo kan isinii daabboo lama wayii qabatee deemuun argee ilaala maatii nama torba qabdu haati teessanii jirti haati manaa keessanii jirti isin jirteen gara nama kudhaniiti maa daabboo lamaa kanaatu isin gahamoo kan nyaatitti kan karaa nyaatee kun beeluma daabboo lamaa wanti qaba haati xiyyaallee shoo hin dandeettu daa'imni xiqqaanillee obsan qaba tuuwwan obsa qabda na argitanii jettan haati xiyyaallee harka na laalti yoo galu ammallee harkuma na laalti naan beekan nama guddaa kanumaaf yoo namni na waan michuuyyuu na bitu hin nyaadhaan na aara namni suutatti himadha imimmaa ija keessa namarii maaliif yoo hangaraan kiyya quufettuunniin rabbiin naa kenne rabbii kiyyaan hidhadhee jarrillee na hidhatti kana waan ta'eef giddaajiin narra waan jiruuf itti qocadhee galaan ani sargiillee sadaqaallee yoo dhaqe feestaalaan dhabu feestaala qabadhee ittiin gala achitti yoo nyaattanii isinii liqinfamu naan liqinfamu suutuma dirshama kiyya fudhee inni madhullee fudhee galaan dirshama kiyya feestaala qabadhee akkasuma qodatanii nyaatanii akkatti illaa fi lachi dhufee harkallee dheeressee ittiin kan bakka sunuma barakaa qaba. Subhanallah daawwattoota keenya baay'ee ulfaata namni jireenya namaa kana keessatti bakka jiraatu barbaada keessaa namni kun gabricha rabbiiti humna isaatiin madaabaraa namaa baataa ture waa baay'ee gochaa ture manna haaran tun yookaan buufata konkolaataa kan keessatti namni imaana qabaatee agas socho'uu miti kan imaana qabu yoo achi seenirraa funqama shufeerran konkolaachistoonni biyya kana keessatti nama kanan beeyin jirtanii namoonni immoo jajjaba magaalaa kanatti namni hojii salaattan nama kanan beeyin jirtanii inni illee rakkoo isaa warra masjidaatti illee deeffatee hundattuu deeffatee hunduu balbaluma itti cufatee laakiin balballi rabbii isaa banaadha balballi rabbii isaa banaadha daabboo tokko lama qabatee kun nyaatee kun beela biraa bulaa yeroo hunda feemas nama ta'e qofa fuuldura keessan fiduu osoo hin taane nama rabbiin biratti feemas ta'e nama rabbiin biratti beekaa ta'e beekamaa ta'e kan nama keessatti wallaalamee tuffatamee namnuu salaam ittiin hin jenne qabannee isiniif hinne argitaniirtu nama kana waan ta'eef ijji keessan hundi gara nama kana akka deebitu isin jechuu barbaada mee ijoollee kana akkamiin barsiifattan barumsa ijoollee kana shaamine sikkoo mando ijoollee sadii naa fuudha nanni abbaan qabeenyaa hoteela sikkoo mandoo shaamilaan ijoolleen lama ammoo tokko itti kafalaa alimaani tokko bilisa mee amma hunoo isinuun qabdan hunoo yoo isin agarruu waa nyaatni alaa fudhattanii deemtanii maal kafaltan mee isaa akkuma ta'e rabbi na gargaari nan saalfachiisin ijoollee tiyya jana jalaan qabin jedheeti rabbuma kana jum'attillee ubduu baafee masgida andafee ubduu baafee imimmaanuma itti bo'ee ka amman imimmaan na buutu riskii gaduma yoo bahe namni rabbiin kun na afoo buutee irraa kafala himadheellee na didan barsiisota hedduu jedhani bilisaan na barsiisaa jedhe Sheekh Kamil Faan beekan ji'a Ramadaanaa yoo waa dhufan waamanii naa kennan. Mana barumsa mootummaa homaan fidina. Mana barumsa mootummaallee ijoollee qajeelchanii ijoollee waltuma garanatti. Ijoollee yoo tumanii jedhan ijoolleen duriyyeetti mana barumsaallee narraa hafte. Haga alimaanii deebi'ee nagaan naa lufte. Sumaanuu daawwattoonni keenya warroonni nama kana gargaartan har'allee gargaarsi keessanii taa'uu isin hin jenna. Kan quba hin qabne illee nama kana quba qabaadha. Gabricha rabbii ka haadha isaanii kaddamatan. Ka ibaadaa fi waan hundumaan namaa wal gahanii yeroo hin qabne ka akka isantu nu jidduutti irraanfatamee miidhamee nama kana hundi keessan akka laaltan isin jechuufi isintu yoo dhabanillee akkasitti gatii namaa gadi nama buufti kalee qabsaa'aa biyyaa turtan aarsaa biyyaa kafaltanii har'a ammoo deebitanii yeroo akkasitti haala akkasii kana keessa jiraattanii namattuu himattanii furmaata dhabdan lubbuu namaatitu waa hundaa dursa. Laakiin yeroo akkatti furmaata dhabdan hedduu namatti dhagahama. Kanaaf muslimtoonni akkasuma immoo namoonni amantaa qofaan osoo hin taane waan hundaan akka Oromootti qabsaa'aadha. Akka Oromootti qabsaa'aadha. Akka Islaamaattis Islaama gaariidha. Ammaas namarra hin barbaanne nama humnuu fiitiin dalagataa ture. Haa toluu fi haa badu. Jireenya barandaa jiraachaa ture. Ka'ee kondomneemii ijaaramaa jiru keessa galee achiis baafamee sharaa keessa sharaa waxxaratee keessa ture achiis ka'anii immoo amma kun
si haga si mijeessinu jechuudhaan eddee biraatti galchanii haalli mana kiraayii san keessa jirtan hoo akkam isinii mijatee keessa taa'artan moo waan hagam gaati? Waan dhibbu dhiqaa kennaa ala itti roobaa baay'ee roobni yoo jiru san. Inni ulfaata wanni haasa'an jira amma turree amma horii gibbii jira. Saayinsii nakka haadha xiyya addaan qufu haadha manaa xiyya addaan qoonqoo kana keessa wannaa wayii jira gororoo irraa waa ba'anii isiin illee addaan cinqamte akkasuma jiraan hattifataa akka hoolaa daaraan itti dhaheetitti akkasii jiraan akkam ta'an haati manaa teessan hin dhukkubsatti? Hin dhukkubaanii. Maal dhukkubaan? Qoonqoo kana keessa wannaa wayiiti eenyu irraa kaka'e michi irraa kaka'e qorra irraa kaka'e yoo deettu manni hin qajeellee fi achirraa qorra hikiminaa yoo fidu qorra irraa kaka'e. Mana yaalaa fiddanii? Yaalaa finna siin dur eenyu kaardilaanii finne Afrikaa kiliinikii finne Afrikaan sunillee nu gargaaree kaardilaaniitti maraamaranii achi nu ergeetiin qorsa kennee fi qorra eeggadhu jedhanii qorra qilleensa eeggadhu jedhanii. Manni yaalaa yoo dhaqxan isin gargaara? Kamtu nu xiqqoo xaayirii sammalee kun kaardilaanii mana yaaluu masaan qajeelee nu himuu akka waan duniyaan nu kennu maashina waan qabu achirraa fayyite amma deebi'ee haga mana kanatti deebi'ee itti na jalaa deebitee dhukkubsatte dhiiga tufti gizee suma waan itti deebisuun dhabe. Hakimitti waan deebisee waan deebisuun dhabe. Ijoollee isin jala dhukkubsatan illee hojii rakkatte. Inshuraansii hin jirti qorsi warri kennu dirijiitii keessa hin jiru ala katabaan birrii hin qabu akkasumatti okkolaalee. Dararamaa jiraata. Akkasii jiraan. Haadha teessan hoo? Haadha teen nama hospitaala seensifne baafne amma inuma jiranii itti jijjiiruuf horiin hin jiru. Akkasuma dhukkubsaa achirraan illee umriin illee achi deemu nama waggaa 98-96 oliiti. Anuu waggaa ganaa ta'u hangaffanti yaa irraa dhumatte. Kana waan ta'eef amma namni keenya nu jijjiiramee nu gammachuu guddaa qaba. Maaliif asii haga jeeneraalota ol baheetiin haga warqinaa gabayyoo haga biraanuu juullaa haga kanniin namni maqaa kennadha. Xaqaalaa ministeerii muummee Abiyyi Ahmad Abbaa Hiyyeessa laal Itoophiyaa keessa laaleetiin hiyyeessa ol qabee mana itti jige ijaara. Haga daanichi dubartiin baatu nu Itoophiyaa Oromoo hin jenne Oromoo Addis Ababaa keessatti hin buqqifne jiraadhaa jedheeti mirga qabdan jedhee fooqota isiin ijaarte illee kun keessa nagaan jira. Fooqitti oliitti mana kaan ijaarachuun qaraan dhibaabe manuma kaanuu namni kennallee itti rabbi nu dabalaa. Diiniin illee itti nu dabalaa haga raayyaa abbaa mancaatiin baatu diinii itti nu dabalee rabbiin kun ol baasaniitiin dubbataara. Rabbiin galannee haga ustaaz qamariin baatutti ol baasanii miidiyaa irra dhiyaataara. Sheek Kaamiliin haga baatu miidiyaa dhiisi taraa hunda soqanii shirri xaam jedhanii matattuu marachuu dhoffatanii deeman. Kana mara rabbi nuu ta'e. Haga ijoollee ta'e kiyyaama mucaan barana waggaa 16ffaa seene kunoo loltuu ta'eetiin karaa misisiraa shawaa jira. Maaliif jiraattu biyyaa duutu umriin kee waggaa 18 ka jaannataa naa taata jedhee kaawwan harreen dhalimu harreen dhalchi ka biyyaaf dhaabadha. Kanaaf namni keenya urgee kana dhaabachuu waa guddaa jijjiirama guddaa. Kana muluu ka dhufeen dhiinni namaa jigee lafeen namaa caccabdee waa hedduu jira. Daawwattoota keenya kabajamoo yaada isaanii dhaggeeffannee jirtu. Qophii keenyas gara xumuraatti deemnee jirra. Yoo rabbi fedhe jireenyi isaanii maal keessa jira akkamidha jiraatan nama akkamiiti maatiin isaanii nama akkamii waan jedhu kutaa itti aanutti ammoo gara mana isaaniitti deemnee kan isin geessisu ta'a. Har'aaf istuudiyoo keenyatti namni isin dhiyeessine obbo Muhammad Deensaati. Isaan namni hundinuu argitanii hundi namaa ammoo nama kanaaf akka harka keessa hiixatan isin jecha qopheessee dhiyeessuudhaan Abdulatif Aman Turee warra torbayyuu haa taasisu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebor Multimedia Production.